if jiraachisu fi male ummata bira ajjeesu fi miti if guddisu fi male ummata bira xiqqeessu fi miti namni nu xiqqeessu ifuma xiqqeessi male waata haasinni hin abadan hin bakkan ga'u ya namni haasida namni je'amu namni birallee akka nun hassanne nuti hamtuun deemnu gaariif deemna xiqqaa guddaa obboleeyyan keenya afaan keenyan dubbatuu fi haanillee akka bakka ga'anii guddatanii waliin jiraannu barbaada gaa ummanni keenya kan amma dhaabbatee jiru kuni gaa waan waajiba nama hundaati kanaafan akkan je'e waa hedduun dalage islaayi waan oromoodhaaf tolu hedduun dalage walaloota akka keessatti akkan je'e oromiya biyyatoo oromo ya haadhato si jettee lubbuun tanto haaduutu ya biyyato oromiyaadha jenne kaane barii ya oromo sosso'i bilisummaadha ka'i bittiteeti ol je'i miixilaata gajje'i oromiyaadha jenne duuna barii waan dheertuudha isiini kun waanin One.